الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إذا كان يا أبريان كنا يا ورد أجيتني أجتن درسي دبرتي أجتني جلتو أكملت ربين كنا نبي إسحاق سوت الرت لينجسه رحمة الرت لينجسه درنافين الرت لينجسه إسان اللي أمته في أكملت سوت الدوامني سوت لينجسني سوت آمني في رفقتي نما وجه ديما جدا إن الراكر أما اللي تو أنسنين درسي أراكن أما كان كيستي كفرتهم نبيو أكملت نما برسيفنا واني برسيسولي أكملت نما برسيسنا واني برسيسولي أكملت نما وامنا واني وامامولي أكملت نما غرفنا واني وامرسولي كان الرأي كوني رسول ربي صلى الله عليه وسلم أمته في صحابة إساني لينجسني برسيسني ابتدامتني دبرا لينجس إساني إرى صلى الله عليه وسلم قفتكم إساني دولا قالوا صحابة والجين زمن أوقاتي لفتي قموجي لكن مقيمي كي سبب فتحين مو قال بسرعة ساني قال بسرعة قباري كيساني قوة وقت أبو الجبات إسان سيفي وفي وكاسيفة وفي فنساني كيسان يونا من جبادية تقو عربي تقو كفر سيفة إساني كان فن الرهب فرته بافته لوكيسه ولا كيسا باسه يا محمد نتونا لورك كده سرام نتونا راسلو سرنا لورك وسيفيا كابا كيسا كابا ربي جاني جنوا توار ساي ربي جاني نريسي نريسي رب مجاني سيفنا كابو إسانا من فرطا سيفي أرجع ربنا أما يمتنا لنكتس سرانا أرجع جاني إلا كيسان يرسان يتم لك كافر أو سقامتي كل خير آخر جهل حالا مسيحي كرمتاتي تيمتي إسان سيدي وفيهم إيساني دونا صحابة وامني صحابان تلقاني نمن شغل كانت سيفي كيا فنو فوتين نتي باسي أكرنا أنجلي سيفي ركابو ربي نغتي كنا نما نركتي نبي يراني غتي تيما نمن شغل اتبتاني أو رف يعني دوبا أمام داجاني رسول ربي صلى الله عليه وسلم آمنوا لكن نمسي وجه لولو وجه نابت جينس نمسي لولو وجه نسج نابت جينس آيات ديمي جنالي ديمي توتا إساتي ديمي ما يجدين رفق إن كان بيت سوطة ديمس كان كإسات ربي الرحمة عليك على ما برأي سنتم فيين جئتكم من عند خير الناس namni ani ajjeesuuf itti kutadhee itti bitamee dhufee sayfii isaa itti fudhee kan namni irraa nama hojjetu adda isaanii. Eegas immoo na aanjeffate ani dhiisuu nan wayita aanjeffadhe sana. Eegas na aanjeffatee na dhiise. Caalaa namaa ta'uu isaa kanaan yoo fudhatan tokko kan inni takka lammata. Isin hedduu mawqifni akkana. Dargaggeessichi tokko rasuulti dhufee sallallahu alaihi wasallam, yaa Rasuulallah, zinaa inni naa godhaa jeemu inni hin beeku. Kana Rabbitu haramse jechaa hin beeku. Hooma isaan ofumaa haramsan si'a. Yoo abbaa fedhe dhiisanii abbaa fedhe kennan si'a. Zinaa inni naa godhaa jedhee. Mee afi yaadin. Haadha kee jaalattaa jedhanii laa. Obboleettii teetii jaalatta laa jaalata. Adaadaa teetii jaalatta jaalata. Akkuma san ormillee haawwata ofiitii fi obboleeyyan ofiitiif hin jaalatan jedhee kiyya. Mee asitti ijaadhee haxaawa. Maal jedhe namni sun? Wayita dhufu wanti zinaa irra irratti jaalatamu jiru jedhe. Wayita isaan agartee haxaawanii akka inaan jedhani Rabbi waan qalbii isaa keessa jiru irraa deemsisi jedha. Wanti akka zinaa irratti jibbamaa hin jiru jedha. Siruma isaanii ilaala, rifqii isaanii ilaala. Amma osoo namni tokko ka'ee sheeka tokkoon sheeka barsoo dhuguu nafseen na hawwite gartee inni naa godhe sheeka tokkoon jedhe darasama isaa too gartee dhagaa lafa buuse. Osuma dheedhi. Sahaabaan deemee ilaala adaba isaan irratti guddisa. Akkamitti isaan akkana jette jedhee namni isaan lolu. Isaan illee hin lolu. Namichi kana duuba atara hagam jecha wanti haga zinaan irratti jibbaa ta'e hin jiru jedhee eegas. Akkanaa kan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam mawqifni isaanii kan isaan hojjetanii sababa san irratti gartee namni gara laafinni isaanii kan argee rahmata isaanii kan argee sababa san irratti namni qajeele tokko lama jechuudha. Har'a nu kanatti hajamna, rifqitti hajamna, suuta deemsatti hajamna. Yoo haqatti waamne haqa suuta karaa nagayaatiin ibsu. Yoo hamtuu irraa seerre hamtuu tanallee karaa nagayaatiin irraa seeru. Namni haguma fedhe iimaana qabaatee Rasuula Rabbii irra namni iimaana qabu hin jiru. Haguma fedhe taqwaa qabaatee Rasuula Rabbii irra namni taqwaa qabu hin jiru. Ana atqaakum lillaahi jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Haguma fedhe ammas adaaba Rabbii jalaa bahu namni haga isaanii gartee sodaa qabu hin jiru. Kanaafuu yaa shabaaba ummataa, sunnaa Rasuulaa qabadhaa sallallahu alaihi wasallam. Suuta nama waama, suuta nama gorsa, afaaniinillee badduu namaan hin jedhina, harkaanillee hamtuu namatti hin deemina. Wallaalaa barsiisa, dagataa yaadachiisa, suuta suutaan karatti nama waama. Warri badii, warri sharrii tokko tokkoo namaa ka afaan namatti dabru laaleet ummata Islaamaa hunda maqaa balleessa. Tokko tokkoo namaa ka harka namatti badu laaleet ummata Islaamaa hunda maqaa balleessa. Suuta suutaan barsiisaa, suuta suutaan gorsaa, suuta suutaan garsiisaa. Karaa Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam deeman deema. Karaa isaan itti waaman, dhaamsa isaan nuuf dhaaman hojiirra oolchaa. Rabbii keessan sodaadha. Sababaa warri badii ragaa taasifatee ummata miidhuun hin ta'ina. Rabbii keessan sodaadha. Majaalisa ilmi illee sababaa keessaniin akka itti duulli hin godhamne, sababaa keessanii yaa tokko tokkoo nama hundaa miti, baay'ee miti, sababaa keessaniin akka diinaa kana namni hin ajeeffanne. Kan achinuu xiqqamatu foon guddaa ajeessa jedhama. Akkas hin ta'inaa, Rabbii keessan sodaadha. Ulamaa keessanii dhagaya, ulamaa keessanirraa baradhaa qabadhaa. Har'a akka waan ulamaani keessan hin beeyne, akka waan sheekonni gurguddaan ilmii hin qabne, akka waan isaan ilmii hin qabne, ijoollee waan beeyne leenjisaa jedhee kalqiin amma ulamaatti qajeelchaa jira. Namni nama leenjisu ulamaa'aami, namni nama barsiisu ulamaa'aami. Akkuma nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam nama leenjisanii, nama barsiisanii, nama garsiisan hin jaalattanii. Duuba wayita biyya keenyatti namni warri lafa qotu qotinee haraashii jiboolee xixinnoo fidanii itti leenjisan malee haraashiin jibooleetti leenjitu, ka leenji'etu leenjisa. Ulamaa beekumsa akkaan qabantu warra diina kanarratti leenji'ee ijoollummaarraa osoo affarroon baasiin, osoo areedan baasiin diina kana barmoota jala qabanii itti dulloomanii, manguddoomanii, arraayanii, duydi gadi jedhee isaani kana leenjisu, isaani kana barsiisu. Eessarraa dhufee namni maali wanti namni nama barsiisu, wanti namni nama agarsiisu? Ka Rasuulli Rabbii nama agarsiisan caalaa namni nama agarsiisa? Ka isaan barsiisan caalaa namni nama agarsiisa? Kanaafuu Rabbii keessan sodaadhaa, ka isinirra beekuu dhagaya, ka isinirra guddaatii dhagaya. Rabbiin warra jecha Rabbi irraa dhufe, ka Rasuul irraa dhufe sallallahu alaihi wasallam dhagaye qabatee itti wal waamee isaan wal qajeelchee karaa Rabbii waliin bu'ee akhiratti illee isaan haffaru Rabbi hunda keenya haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.